Aya. Namni maqaa qabu dawwala naa baabu maal jette? Baabu sifatil hajji. Baabu sifatil hajji jechuun kayfiyya hajji, baabu kayfiyyatil hajji jechuudhatti fedhame. Wal muraadu bisifati huna al kayfiyya, kayfiyyaa hajjiitii fi baaba akkaataa hajjiitti dalaganii fi baaba jeeni. Dukhuli Makkata. Dhiis keessan kan inni fuudhu. Udukuuli Makkata, seennaa kan hafu. Udukuuli Makkata, seennaa Makkaatii fi baaba jeeni. جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jaabir ilma Abdallah irraa odeeffame, ergamaan gooytaadha. حج. Hajja, hajji godhuu fedhe. فخرجنا معه. فخرجنا معه، nullee wajji baane. حتى أتينا. من المدينة، مدينة الرا wajji baane، مدينة الرا wajji baane. حتى أتينا ذي الحليفة. حتى أتينا، amma dhufnutti jechaadha. حتى أتينا، amma dhufnutti ni yaane. ذا الحليفة، Dhulhulayfaa bakka jaan amma dhufnutti yaane. فولدت أسماء بنت عميس. فولدت، duuba ni dhalte، Asmaa bintu Umeysii takka ni dhalte Dhulhulayfaa sanitti. فقال. فقال، nabiin ni jee. اغتسلي. اغتسلي، qaama dhiqadhu dhiigarraa jeeni. واستدبري. Qaama kee dhiqadhu jeen hidhannumaaf. واستضفري، hundeellaa godhadhu jeeni, hundeelladhu jeeni, carqii wayii bututtuu if keessa godhii hundeellaa godhadhu jeen, akka dhiigni lafatti jaan. Bambarsii hidha jechuma, bambarsuma. Waan akka bambarsii. Hayyee, akkana jennaan bambarsii hidhadhu jeeni, hundeellaa godhadhu jeeni. بثوب. Huccuun hidhadhu. أو حرم. وأحرمي. وأحرمي. Hidhadhu jeen hajji. وصلى. Hidhannaan xaaraan malee ni ta'a jechuun xawaafaatu hin taane malee hidhannaan ni taate mala. Maal jettee? وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli salaate. في مسجد. في المسجد، masjida Dhulhulayfaa keessa salaate. ثم ركب القصواء. Eegas yaashaa isaanii yaabbate, yaashaa isaa jechuun yaabbate. حتى إذا استوت به. Yogguu isaan wal qixxooyte. على البيداء. Tulluu Beeydaa jaamtu irratti yogguu isaan wal qixxaatte. أهل بالتوحيد. أهل jechuun ni hidhate, labbeekaa ol fuudhe, inni masjidumarraa hoo hidhate. ما أهل إلا من المسجد، masjida biraa malee hin hidhanne itti riwaayani. Tulluu irra yogguu isaan wal qixxooyte yaashaan isaa hidhateen tuni sagalee ol fuudhe jechuudha. Sagalee lallabeechidha achirra namni dhage. Ammoo inni suuta kan hidhate masjiduma birraa hidhate. Masjida irraa gabbanaan numa hidhate. Ayyee. لبيك. لبيك innaan لبيك jeeti hidhate. اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك jeedhate. لبيك owwaadha yaa Rabbii kiyya dhufeeni kunuuji. اللهم لبيك. Yaa Rabbii kiyya siifin owwaadhe, yaa Rabbi si owwaadhe dhufe, si owwaadhe dhufe yaa Rabbi yoomi. لبيك لا. Yaamichaati beeytitti فليطوفوا بالبيت العتيق jette sun, yaamicha beeytitti haadha dhufanii xawaafanii jette san owwaadhe dhufe jechuma ba. لبيك owwaadhe yaa Rabbii kiyya owwaadhe, hidhannuma tana gaa, hidhannaan tanuma owwaadhuma tanaa hidhannaadha. Maal jettee? لبيك لا شريك لك لبيك. Shariikni siif hin taane yaa Rabbii kiyya owwaadhe dhufe yaa Rabbii hojaa. لبيك. Eh? Eh, hidhannaan tana. Eegas ol fuudhe, eegas tanuma ol fuudhe ammas. Maal jette mee maal jetteeni? لبيك. لبيك owwaadhe. إن الحمد. إن الحمد faaruun jee. والنعمة. Awana raaju fi kaayinyi badan sanatti. Funyaan na seena qilleensa. إن الحمد faaruunii fi والنعمة ni'maan leenjiini. لك والملك. لك sumaa fi والملك mootummaan leen sumaa fi. لا شريك لك. Lammaffaan siif hin taane yaa Rabbi yoo. حتى إذا أتينا البيت. Ammattuu hoggaa beetii dhufne, ammattuu hoggaa beetii bira dhufne. استسلم. استلم nabiin salaammate. ركنا. الركن ji. الركن. Rukni dhagaan keessa jiru salaammate. فرمل. فرمل، duuba ni fiige، ثلاثا hogguu sadii fiige, rukni dhagaa sun dhufe akkana tuqee salaammate, fiiguu seene, xawaafa eegale, achirraa xawaafa rukni dhagaa sanirra. Ayyee, kana yennaan duuba rukni dhagaa sanirraa fiiguu ni jalqabe, harka bitaa isaa karaa Kaabaa deebisee jechuudha. Bitaan Kaabaan gara bitaa sirraa haala jirtuun itti shirjatta. ومشى أربعا. ومشى نديم أربعا أفر نديم. ثم أتى. إيقسي ندوفه. مقام إبراهيم. مقام إبراهيم ندوفه جي. فصلى. صلاته. ثم رجع. نديبي. إلى الركن. إيه؟ إلى الركن. إلى الركن غير الركن ديبي. فاستسلم. تقات أما سلامته. ثم خرج. إيقسي نبه. من الباب. من الباب ولا مسجد الراني به جي خر مسجد الراني به خر بيت الرا. إلى السماء. إيه خوان akka harraatii jira waan akka gartee waanuma akka harraa gibbii waanuma akka gibbii takkaa jira. Sanii ni bahe jee ila sabaa gara sabaa ni bahe. فلما دنا. Ee gaafas masgidni waan jiru dirreedha. Manneenuma biyyaatii isheen jee jire. Qarreetti sun masjiduma guddaarraa immoo Masjidni gaafas hin jiru kan hin jiru manneen namaatiin gaafas akkana shir jee jiraan jee. Manneenuma sun jidduu gibbiin jirti kaa bakka karaa dirree kaabaa tanatti ciin baha. Waluma sun irraa achi bahe gaafas. Malee masjida kan amma Umar bin Khattaabii eega. Achi booda bal'ifamaa hattalaan amma irraa bal'ifamu jira malee zamana rasuula rabbii san kaabaan achi jirti dirreen kaabaatti xawaafan ni jirti dirree tana achi ganda namaatii jira manneen. Manneen kana walitti dhaqee jiraa mire addeella kaabatti hin ba'an manneen kan hedduu gabbii godhan karaa suniini hulaa jira. Si galtee amma hulaa san irraa bahe jechuun garam bahe karaa safaa marwaa achi bahe jee gaafa safaa marwaa kun ala jirti. Har'a safaa marwaa nu masgida keessa jirti ba. Masgidni bal'atee deemee irra dhaqame. Hayyee kana yennaan duuba maal jette duuba maal jette. فلما دنا. فلما دنا guddiyaate. من السماء. من الصفا jechuun ila safaa jechuu safatti guddiyaate. قرأ. Ni qaree. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Jechuu kana qaree إن الصفا والمروة من شعائر الله kana qaree. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. آية غنقرأ إن الصفا صفاني في والمروة مروان من شعائر الله علامات ربي الراهي علامات ربي الراهي وان ربي نسان جدو في قاجو تكراهي علامات ربي تملسون سما مروة دون ناون دي ملسون رايجين وان ربي دلقا جو تكراهي. أبدأ. أبدأ جنبي نجمرا. بما بدأ الله به. أبدأ نجمرا بالفعل دلقا نجمرا بالعمل دلقا نجمرا. بما بدأ الله به جقابو. أبدأ بالعمل دلقا نجمرا بما بدأ الله به في القول وأن ربي جتش خيدت جمرين نجمرا جي وأن ربي نوكجو جتش خيدت إيقلين سنينين إيقلين قولي خيدت ربي مالين إيقلين صفان إيقلين إن الصفا درجي وأن ربي جتش خيدت إيقلين سنانيس دلقا عن سنينين إيقلين طوافو سنين راخاب نجي نمو سفر راخاب نجوزات. إن الصفا والمروة من شعائر الله جي ربي نخا إن الصفا جي ربي صفا دري إيقلين مجتش خيدت نتيزو كو طوافو إيقلو مالين إيقل safuma rabbiin eegaleen suniin eegalle bakkuma rabbi eegale irraa eegalla gaafoo jeetuma eegale. فرق الصفا. فرق الصفا صفا ol kore tulluu xiqqoo takka ol kore. حتى رأى البيت. Amma beetii harkutti ol kore jeeni. واستقبل القبلة. Qibla beetii garagale jee yogguu safara dhaqan beetiin akkanuma namaa mul'atte ammas. Addeella sun maskiinni kanuma jalaa waliin banaachumaa qabda beetii. ربي سناقيسو. أيه نتي ربنا وديبسو. أيه وحد الله. فلما رقى الصفا استقبل القبلة غرق أبا غرق له ووحد الله ربي توكچومسه وكبره ربي قدسه وقال نجي لا إله نوكن إلا الله. أكما نتي ربي قدسه ربي توكچومسه وكن لا إله إلا الله جي لا إله إلا الله وحده أفغى لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كان جاء لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير jee qaba. Achi garagalee beeytitti. Laa ilaaha illallahu Rabbi malee gabbaramaan haqaa waan taane. Wahdahu. Wahdahu kophaa isaa kan ta'e kophaa isaa kan ta'e jee. Laa shariika lahu. Lammaffaan isaaf hin taane. Lahul mulku. Mootummaalleen isumaafi mootummaan shaaramii hin qabne isumaafi. Walahul hamdu. Faaruulleen ta hanga hin qabne ta daangaa hin qabne Rabbumaaf taatuudha jee. Huwa alaa kulli shay'in qadiir. Inni humayyu irrattuu dandayaadha, humayyu irrattuu Rabbiin dandayaadha. Laa ilaaha. Gabbaramaan haqaa hin jiru, gabbaramaan haqaa hin taane. Illallaahu. Rabbi malee gabbaramaan haqaa hin jiru jee. Wahdahu. Kophaa isaa kan ta'e. Anjaza wa'dahu. Anjaza ballama isaa muree guute, wa'dahu ballama isaa muree geessise. Wa nasara abdahu. Gabricha isaatiif ni tumse jee. Wahazama. Wahazama ni cabse. Al-ahzaaba. Tuuta kaafiraa ni cabse. Wahdahu. Kophaa isaa kan cabse isuma jeeni. Thumma da'aa. Eegasii ni kadhate. Bayna dhaalika. Thumma da'aa ay karrara jechuutti deddeebi'e bayna dhaalika du'aa'ii kanatti deddeebi'e. Salaasa marraati. Yoggu sadiitti deddeebi'e jee boo du'aa'ii kana. Summa nazala mina samaa. Safarraa ni bu'e duuba gartee gaa safarraa gad bu'ee jeeni. Ilal marwati. Ilal marwati gara marwaa ni bu'e. Hattaa idan tasabati. Hattaa idan sabbata ammattuu hoggaa qubatte jee. Qadamaahu. Hirphisaa lameen yogguu qubatte dhooqa keessa. Fi batnil waadi. Keessa lagaa hogguu gad buute. Sa'aa. Fiige jee. Hattaa idan. Hogguu tulluu tanarraa akkana hirigaduu tana gad bu'ee gad fixee. Bakka dhooqaa ga'e ni fiige je. Amma bakka addeellatti nabiin itti fiige san amma ifaa tokko jira ifaa caffee. Ifaa caffee fi caffee hedduu ni fiiga. Amma milikkata ifaa jira. Ifaa fa caffee fi caffee hedduu ni fiigda. Oggu caffee fixxe achii achiin qeera uliidha bakka qeera ol koranii suuta deemta. Amma immoo qeerri hin jiru qeera sun diiganiiti. Qeera sun fixan tulluu waa xiqqashumaa jira. Tulluu waa xiqqashuma garta dhagaaggee tulluu sabaa marwaa diiganii masgida godhan. Waljihaadu fii sabiilillaahi. Karaa Rabbii keessa qabsaa'uu caala. Qaala. Jee. Qultu. Nin jee. Ayyu riqaabi afdalu. Gabrarraa kamtu caala? Qaala.